Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii, daawwattoota kiyyaa, hordoftoota kiyyaa? Naaf jiraadhaa, isin jaaladhaa, isin kabajaa, iddoo guddaa isiniif qaba. Bexaam isin jaaladha, wallaahi hanga isinii himu ol. Iddoo jirtanitti isin hundinuu fayyaa naa ta'a. Especially ijoollee biyya Arabaa fayyaa naa ta'a. Isin jaaladhaa, isiniif yaadaa. Maaliif dalagaan tama duraan an irra ture saniif har'a waa qabadhee dhufee, maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Maal qabadhe isiniif fakkaate? Obboleessa kiyya garuu obboleessa hin janajjana, ijoollee hiriyoota xiyya beektee tanaa dawwaltu hin janajjanaa. Mee naa amanaa, naan amanuu hin beeku. Ani iddoo dawwalee takka dawwaleetu hin qunnamsiisa, tana rakkistu takka dawwaleetu hin qunnamsiisa, hin dhageetta, isinillee hin isin dhageessisa. Innaa maal isinitti fakkaate? Isin zimcaatuma caqasa, sirrimatti caqasa isin ja'a. Okay, amma dhufa na fakkaate. Mee qola itti bilbila. Misaa nyaata jeen, an garuu misaa wayii isaan qopheessinu ishii. Aara seeni. Aara kootu balbala narra jiisuu edda. Yaa Rabbi. Atummaan na jeequma kana ofiif. Akka ooltan, nagaa fayyaa oolmaa? Fayyaa ta'a. Ani dhugaa. Qoy, maa balbala kana kun? Ofii ijaarree walitti baanii. Yoo ijaartan maarraa hin diidanii? Ijaaraa diiguu isin. Akkan sila. Meetirii misaa qopheessin jettu, manni oomishaan keessa jiru fakkaatu akkam. Aara carqii miicaa ture, ani miidhamee yoollaa carqii miicaa ture, gudda baay'ee carqii ma miica. Duuba kamiree bishaan ati si qopheessinaan jettu, bishaan si nyaattetti jaartii tiyyu sun nyaadhu naan jettu. Na aarsinaa akkanuma si waamisi ma aarsoo atuu mana aarsitaa miti. Namni akkamii qoonqoo wal aarsa, rabbii jedhe. Jechuun mana aarsita, aguma na aarsitu ati na aarsit asi as muuziin hin jira si kennu. Muuzii namni akkam karaa fuula nyaata? Maa hudda ganama ati homaa nyaanne? Maa rabbi nutti hin beeku, maaliin jira jennaan. Ara baakki. Achii kaanee dhufe. Akkam jaartiin barbu nama kenniti, jaartiin ofii waa nama cakkan. Muuzii si kenna, muuzii nyaata. Baguma anuu see gadheen bahee nyaadhu bisi. Hin nyaanne? Nyaadhu, ittiin kennu qaba. Muuzii nyaattu? Yaa muuzii shaggaa rabbi. Hojii harkaa qabaa. Kalaas si kun. Hojii bareeda bitattanii akka. Muuzii isin muficha bitataaree nuti ma bitanna. Ani garuu isaan nyaatte jennaan irra foon dalagde jedhe. Maal foon dalaga? Maali? Foon hin jiru qotaa jechi. Guyyaa mara foon dalagan awwazzaa. Eeshi, maal hojjetaan? Hojii harkaa qabu sammuun. Har'a akbaara cimaa siif qaba ishii. Kama keerii rabbi haa godhu. Keeri maali minnu? Keeri maa garuu jechuu. Garuu akkam si fakkaate? Kamaatii keetii wal si dhabsiisu. Kamaatii keetii wal si dhabsiisu. Lakkoofsa maatii wal dhabsiisu hin jiru. Ijoollee hiriyyaatii, hiriyoota kiyyaatitti maa bilbilta? Bilbiluma kana keessa argatti, bilbiluma kiyya keessa gaafa bilbilli onnoon badeetiniin onnoo naa godhi, charjii naa godhi of biratti siin jeessan argatte. Maa bilbilta? Maal haasa'aatti sila jechuun waan haasoftu dhabde har'a. Laa laa laa, maa bilbilta? Yoo waan haasoftu dhabde. Maa bilbilteen seerumaan na gaafatte, amma bilbileetiniin si agarsiisa hoo barbaadde. Wanni haasa'an baay'ee. Akkas taanaan ka'ee maayii birrii qabdi sila. Yoo birrii qabaatte haasa'an. Malee isin dammoo wallaahi sila yeroo kana keessa akka akkamii oolluun amanni oollutti heeruman. Koo isin bakka birri maaf nam soyxan jechuun. Koo ani dhugaa dhugaa rabbi dhugaa si ja'a, birri foo waan nama barbaadan ta'eef niin jedhe, baay'ee baay'ee rakkoo guddaa qabda. Jechuun yoo birrii qabaatanaatti dha hin fuuna maal ba'a. Oo geettee otu. Afur jedhee bara Otu dhageesse. Afur sila afurii kana ka fuutan isin haqni keessan irratti murtaa'eet moo akkanumatti fuutan? Jechuun shari'aan bara yoo dhaattan shari'aan kenna, yoo hiyyoomattanillee ima fuudhaa jedhaa bara. Maali? Ima fuudhaa jedhee bara Yoo yoo hiyyoomattanillee. Yoo isinii geettellee ima Subhaanallah, fuudhaa. subhaanallah. Beeytanii garuu addaanuu baafattaniitiin waan go'uu qabdan beeytanii isin. Innaa kana waan ta'eef misaalleen hin jiru, innaa waan ta'eef maal hojiidhaa garasitti eeguuf deeman, boqonnaa idaa fi coonnaa dalaguu barbaada waan ta'eef. Maal dalaguu barbaada? Wadasii. Ani si dhugaa awoo amanti naa amani yookiin ani wal si qunnamsiisa, kunoo amma onlaayinii mara jirti. Maal jechuudha? Inde jechuun maa ijoollee jala janta, kunoo ati jaartii qabda, ijoollee tee bittinsuu fi mana kee diiguu fi maal akkana goote? Immoo booda sababaan ana na hanqataa? Ana na hanqataa akka naannoo kun jaartiin tee anaan waliin taane ani maal akka ani yaada keeti isis jaalattee fuutee akka ati bira irratti fuutu ani inumaayyuu fuudha fuudha lammataa jedhan kana hin jaaladhu, dhugaa Rabbi hin jaaladhu. Innaa booda isiin ana na gaalti. Maalumaaf mikinaanummaan ati wanna akkanaa kana dalayduuf maal inni qoru? Jechuun ani beekta dhibbaan dhibbatti waan akkana akka ati na beekta miti akka obboleessa kan kee. Ani bargara yaada keeti yoo sii ta'e gara biraatiin fuu. Ani maaliif yonnoo gootu? Maaliif yonnoo goota qoy? Anaan maa wal qabsiifte? Akka namni dhala nama wal beekuun takkatti isiin jirtu ani akka gaafa bulchiiti. Itti bilbiluu kunooti. Ila. Itti bilbiluu qoy gara balbalaa yoo gadi deemu bilbilli sarma. Eenyu bilbilaa turte? Itti bilbiluu tanaan bilbilte takkatti. Bilbiluu daaretti mana gaafatte. Ati qoy hojii hin qabdu dura. Sila hojii. Ati qoy maal gootaa dubbiste hiriyoota tii maal gootaa jiran jetta? Nu jala jalee jedhanii. Isaan qoy sila anumaa kanaayyuu eenyuun akka ta'e beekani. Eenyuun akka taate obboleessa hanaan hayaat akka taate sirriitti si beekan. Nama gaarii jedhanis yaalan kaasi hoo akkanatti ati waliin na bira ufteetiin piraankii narra hojjattee hoo barbaadde na boochiftee yoo barbaadde akka feete na goottee deemtu kana isaan nama gaarii hojjisiisee annaaf fakkaata. Anumallee nama gaarii akkuma isaan na beekan san jira. Mana qabdii jette. Jechuun bara yoo dubbii haasoftu dhugaa taate yoo mana qabaatan yoo birrii qabaatan fuudha rakkoon jiru shanan afur nu eeyyame an akka anaatitti afur fuudha. Afurun fuudhaa. Egaa. Odoo takka seera hin horatin afur fuudhuufi yoo akkanatti xaaran lakkii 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 kiyyaa hin dhageetti intalli teetu nagaranyaa akka malee nagaranyaa ani an irraayyuu goree irraa gori naan je'aniiyyuu ana intalli teetu nagaranyaa ana umminu irraa gori ba'e matti naan jette. Amala kee wanta ati yaaddu beekti natti fakkaata. Alaabaa jechuun ishiin nama gaariidha nama jechuun oduu namaallee waa'ee horii dhageettu. Kana waan ta'eef amma silaa. Maaf jala jalaa turtire? Tana barbaaddu hin eenyu maqaan isii? Qoyin dubbifta. Dubbisaa raayyuu. Kana min deemaa na dafii hin dalagaa qaba. Dubbisi kalaas kaa. Biyya kam jirti? Hin dubbistaa? Biyya kam jirti? Kana waawaa garuu hin dubbistaa. Oonni dura deebitee hin dubbistaa. Biyya kam jirti sila? Dubaayii jiru. Dubaayii Biyya Arabaan jirti? barbaaddu? Lakki. Yoo mana qabaatte, yoo birrii qabaatte. Dubartii biyya Arabaa warqii warqii bara warqii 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 olii. Ofii shaamaa taatee bayxeetiniin namaaf jiraatti. Maatiif jiraatti. Dubartii biyya Arabaa akka ga'u maaltu jira? Homuun jiru bara. Warqii bara dubartiin biyya Arabaa. Saniif osoo hin ta'in ati an hiriyoota tiyya osoo fuutee jibbee osoo hin ta'in amma rakkoon maal akka ta'e sitti fakkaate maal sitti fakkaate? Ati kunoo maatii qabdaa. Amma takka famaan naan jette yoo qabaate maallee naan jette. Yoo qabaate maalree? Dhugaa jetti. Dhugaa jettee ani garuu waa tokko sodaadhee jira. Ani maal sodaadhe si fakkaate? Ana dubbitu gulan ana gaya. Ati qoy sila prank na godhu jirta moo waan maasaa jirtu kan dhugumaan natti haasa'u jirta? Dhugumaan sitti haasa'aa jira. Prank illee jechuuf kaameraa Faatumaan bilbilee gaafa kaan. Faatumaan bilbilee. Bilbilee ba? Arabaa kee. Wallaahi siin jedhaan bilbilee ba? Indee qalbii akkana irraa dhiisaa bultii kiyya nan diigina waan akkana na fiddanii maal jechuusi? Indee barnoolaa jirta. Laafii alaluma qabaa jiru waan waan hin qabne narra kaa'u jirta baratamu. Maa bilbiltee gaafa kaan? Araan nama bilbilee fi hin qabu mee isan naa Akka maan bilbilee? Baasi telefoona kan kee keessaa isan naa bilbilee jettu maal jechuudha? Indee. Adaan qalladaara seexanii qalladaarti si'aan goman gomaa asoo jirta? Ayo. Dhugaa asoo jira. Inde hin qalladaayi. Kinoo kinoo ila Faaxumaa. Eenyu maqaan isii maqaan isii eenyu? Faaxumaa ila Faaxumaa tajaajila. Inuun beekuyyuu. Inuun beekuyyuu inuun beekuyyuu. Hin beekuyyuu. Isiin illee nan beektan illee isiin beeku. Waliin beeknu kalaas. Indee dirqamaan anammee hojii fariifadhaatiin yoo kanaaf kan waan taate amma kan ofirraa adeemu. Bakka lammata ijoollee Ani hiriyoota tiyya ofirraa delete godhee karaa argadhuun hin argadha. Immoo mobaayilii kiyyallee harkaan hin tuqin. Garuu wanna kana jaartiin tee hoo sirratti beekteetiin hin jette akka dubbii natti as hin garagalle. Akka maatilleen gulana ana natti hin aarre. Isitu akkana godhe naan jedhu. Ati ati odoo abbaa ilmaa ta'uu baatte, odoo ijoollee qabaatuu baatte rakkoon hin jiru. Ani ani nama jiruu namaa diiguu akka hin taane ani gara kiyya ani kana qofa akka sodaa. Lakkii ani an ammallee taanaan Ani barka confidence maal naan qaba, jette? ofitti amanamummaa qaba. Waan Haa akka qabaatu kaa naan jette. Mucattee haa qabaatu kaa si maaltu si ga'e maal obboleessa keetitti naaf ta'a naan jette. Haa qabaatu kaa. Lakki kun immoo osoo ani jaartii tiyya irratti osoo samiinuu walitti garagaltee hin fuudhu jedhe irratti illee fuudhuuf illee yaadu jedhe. Kanaafuu ana waan akkanaa lamuu natti hin fidin. Atillee ka waan Ji'a akkanaa jahaan booda dhufu siin jette moo hin jette? ka waan akkanaa natti himuuf achirraa kaaftee bilbilaan akka nama hajaan na qabu na barbaadu lamuu natti hin bilbilin telefoonuma kan keetu amma divert ofirraa godhaa jiru. Divert miti. Ji'a jahaan booda dhufa siin jette moo hin jette? Hin qabu wanta ji'a jahaan booda dhufa naan jedhe. Akkas naan jette, ji'a jahaan booda dhufannaan dura mana bitadhu naan jedhe. Lakki lakki sun anaa miti walii hunda gongortan jedhe. Innaa dura mana bitiitiin saniin booda kootu mana kara kootu kan jirtu naan jedhe. Hin dogongortee. Atii maaliif maaltu si ga'ee naan jedhe. Inumaa afaan natti taruu barbaade. Hin dogongortee sun isaa miti. Namni olii si jalaa fakkaachuun ooluu jedhiitii akkas addaan addaan naa baasi malee sun nama biraati anaa miti. Bari'ii Haaluma zabana ishee. kana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubbii kiyya balleessuuf kan nama biraa waliin haasa'u. Wallaahi bilbilaa yoo ammaree mataa siree jalaa fuudhan bilbilumaayyuu bakka kana oolee quban qabu. Mee wallaahi jedhe. Amma eessa jirtan silaa amma mataa dubbiin nyaanna rakkoon hin jiru anuu ganaa achi gabbaruuf deema. ጤነኛ አይደለም። Ee. ኧረ በእናትህ። Eessatti qabaru moo? Ee. Ee. Wallahi hin beeku ani ani barsiisa gamni maa beeka. Ee. Ee. Wallahi hin beeku ani bilbila nama kan keetuma argee faadariin yeroo lama yeroo sadii yeroo bilbilee deebi'ee immoo namni biraallee namni bilbilli kam hin beeku malee kan biraa haarawa na gabe. Ee. Ee. Asuma keessa. Ee. Isiin tun tami silaa taataa abbaa taftaa sammoo tami silaa.